Warra Dubaay yeroo kana ala hin jiran isiniin jedha, hordoftoota kiyya. Kanaafiyyuu kan hin qabadhee dhufe gara yaada kootti haa darbu. Uddaa Dandeessuu kan jedhamtu mucayyoo tokko, mucayyoo jabduu, gorsituu kan taate, bakka qabbanooftu, kan namatti toltu. Isiin na wallaaltuyyuu nan daawwadha, baay'ee tokko natti tola gorsisii dubbiinsi. Kaleessa namatu na arrabse jettee miidiyaa irra teessee imimmaan xuruursuutti jirti jechuudha. Baay'ee tokko garaa na nyaate. Akkuma keenya biyya ormaa kana kan turtedha mucaan kuni. Na namni waan hamaa namaan jedhu jalqabumaayyuu beekumsa hin qabu. Dabalata immoo sammuu gadi fageessee yaadus hin qabu waan ta'eef, waanuma isatti dhufe dubbata malee miizanee miizanarra kaa'ee kana yoo namatti dubbadhe kun nama kana muufachiisaa jedhee waan hin yaadneef, sammuunsaa waan bilchaataa hin taaneef waan hamaa dubbata jechuudha. Arrabni immoo lafee hin qabu. Garuu nama rukuta, iddoo inni nama dha'es madaan isaa hin fayyu. Dhugaa waaqa, namni nama rukutuu wayya, uleedhaan godaannisni sun hin fayya jechuudha. Garuu arrabaan namni waa namaan jedhe yoo akkamiyyuu dhiifaman qabaate namni jechuudha. Baqa dhiisaadha, namni kun dhiifama namaaf godha yoo jedhameyyuu, keessa ishi jedhuyyuu keessi isaa fayyee hin fayyu jechuudha. Ilatiidhuma nama sana argeen itti dhaga'ama madaan isaa jechuudha. Kanaafiyyuu yeroo waa namaan jedhu, kanaan duras dubbadheeraan, yeroo waa dubbannu itti yaadnee miizanarra keenye kana yoon dubbadhe kana ta'a jennee itti yaadnee kaan yaa dubbannu malee, zimmannee yoo dubbanne nama cabsina, nama madeessina waan ta'eedhaaf, ergi dubbanne kaane immoo shaaruun hin danda'amu, sarrazuun hin danda'amu waan ta'eef, of eeggannu, utuu hin dubbatin dura itti yaadu, itti yaadnu jedha. Ammas deebi'ee kanaan duras dubbadheera. Nama arrabsuun jalqabumayyuu ta'u, nama tokko tokkotti iddoo hunda osoo hin taane, biyya arabaa dhaqanii hojjechuun gadaantummaa itti fakkaata. Garuu gadaantummaa miti, hatanii nyaachuutu iyyuu cubbuudha malee yookaan immoo haraamiidha malee, hojjetanii nyaachuun haraamii miti yookaan cubbuu miti. Kanaafiyyuu shamarraan tokko hojjedheen of jijjiira, maatii koon jijjiira jedhanii murteessanii gaafa biyyaa ba'anu, isaanii jajjaboo isaanii ofii isaaniitii natti irra ta'e utuu hin jedhin, irruun isaanii utuu jiru irruu nama warra guutanuudha. Ofii isaaniitii akka shaamaa baqanii, anuma dabalatee, waan hin biyya ormaa jiruuf osoo hin taane, waan waa hunda waan biyya ormaa kanatti dabarfamu waan hin dabarsaa jiruuf jechuudha. Akka shaamaa ofii isaaniitii baqanii kan birootiif ibsanuudha. Waan ta'eef namni beekumsaan yaadu waa'ee biyya ormaa kana bu'aa bu'ii baay'ee, fatanaa baay'ee keessa waan darbamuudhaaf hin hubata waan ta'eef, iddoo guddaa nuuf kenna malee iddoo gadaanaa nuuf hin kennu. Garuu sammuun isaanii kan hin bilchaanne, kan gadi fageessanii hin yaadne, kan hin galleef, biyya ormaatti keessa jiraachuu jechuun kan hin galleefi akka gadaantummaatti itti mul'achuu danda'a waan ta'eef, waan beekumsa hin qabaanneef waan kana dubbatu jechuudha. Kanaafiyyuu isaan wallaaltota waan ta'aniif yeroodhaaf nu gaddisiisuyyuu dhiifnee tuffannee bira darbuu qabna jechuudha. Teessoo keenya nutu beeka waan ta'eef, iddoo teessoo isaan nuu kennan sana osoo hin taane, teessoo keenya nutu beeka waan ta'eef, dhiifnee bira haa darbinu jechuudha. Nama gaddisiisaa arrabni, yeroo namni nama arrabse namatti dhaga'ama. Haa ta'uyyuu malee ani obboleettii kootiin dhiisii bira darbii, borummoo gaafa rabbi beekumsa kennuu fi gaafa sammuun isaanii baname dhiifama si gaafatu illee yaa'u jechuudha. Kanaafiyyuu hin boo'iniin siin jedha, jajjabaadhuun siin jedha, hundinuu gaariidhaaf ta'een siin jedha. Ishee haadhoo koo, baay'ee tokko dhugaa imimmaan qabachuun dadhabe yeroon viidiyoo ishee sana ilaalu jechuudha. Kanaafiyyuu waa nama namarratti dubbachuun hin ta'u waan ta'eef. Of eeggannoo haa goonuu jechuun jaalladha. Kaayyoo qabna nuti kan biyyaa baane malee callisnee akkuma kanaan biyyaa hin baane. Nam tokko immoo kamiyyuu hojii kamiyyuu haa ta'uu hojjetee of jijjiiru malee waan tokkoyyuu kun waan qaanii miti. Warri nama arrabsan suniyyuu chaansii dhaban malee chaansii kana utuu argatanii jechuudha guyyaa miti halkaniin deemu. Kanaafiyyuu Rabbi immoo keessa namaa ilaala waan ta'eef nama hamaa namarratti yaadu, namarratti dubbatu hin mijeessuuf gaala akkaata. Kanaafiyyuu qulqullummaa keessanii yoo deemtan immoo isinis carraa of jijjiiruu argattu jechuudha. By the way, warri nama ceephaanu, nama arrabsanu ofii isaaniiti jechuudha. Hin jijjiiramanu, namnis akka isaan jijjiiramu, namni akka jijjiiramu hin fedhanu. Akkuma isaanii kashalabbee ta'ee, arrabsituu ta'ee, bakka zimmedheedhuma akka inni jiraatu, akka inni badu fedhu malee akka namni jijjiiramu hin fedhanu. Inna nama arrabsurra, waan hamaa namaan jedhurra hin ilaalina. Yeroodhaaf nama gaddisiisuu danda'a. Garuu immoo isaan bakka akka namuma akka kana namuma zimbiloosa jedhamu jechuudha. Zimmidhaniidhuma akkasumaan malee jireenyi isaanii jijjiiramuudhaaf illee dandeettii hin qabanu, of jijjiiruus hin barbaadanu. Bakka akkasumaan uumamaa jechuudha. Innaa yeroo wanti tokko isin mudatu obsaan dabarsaa isiniin jedha. Nama foon uffatee nama waan ta'eef gaddi namatti dhaga'uu danda'a, bo'amuu danda'ama, garuu wanti godhanu hin jiru. Obsa immoo yoo Rabbi namaa kenne hin danda'ama jechuudha. Gaaf tokko immoo warri nama ceephaanu, nama arrabsan yookaan gaafa Rabbiin laphee isaanii banee beekumsa kennee fi dhiifama nama gaafatu jechuudha. Kanaafiyyuu haadhoo koo hin boo'inii, danda'iin siin jedha. Hiyyummaas yoo ta'e namuu hin horata, namuu hin dhaba, namuu hin argata. Isa kana erginuu dhalanne waan dhufeedha waan ta'eedhaaf kanaan namni hiyyeessummaadhaan nama arrabsu womaatti hin dabalin kana siin jedha. Borus har'as argamuu danda'a waan ta'eef. Harka keenyatu hojjetee yoo fayyaa qabaanne nutu fida waan ta'eef qabeenyaas. Naa namni si arrabse kun wallaalumsa isaatii, keessi isaas hamaa waan ta'eef kana sirriitti dubbate malee utuu ba'eessa godhee yaadate hin dubbatu ture. Innaa baay'een si jaalladha. Viidiyoo koo kanallee yoo argite baay'ee tokko natti tolta. Hundaa dandeessuu koon siin jedha, danda'iin siin jedha, Waaqayyo obsa siif kennuu siin jaalladha. Hordoftoota kiyyaa hunduma keessan nan jaalladha. Like, share, subscribe gochuudhaan na jajjabeessaan isiniin jedha. Jabaadhaa, abdii kutattanii waan namni waan gadaanaadhaan isin arrabseef iddoo gadaanaan jira jettanii hin yaadinaa isiniin jedha. Kan akka keessaniyyuu iddoo guddaa ga'u hin jiru. Kan akka keessan iddoo guddaa jiru iyyuu hin jiru. Gatiin keessan jabaadha, isin olaanaadha malee gadaantota miti. Wallaaltonni dubbatanu akkasittiin isiniin jedha.